Lakkuu dahee waliin salphadhee seenaa obboleetti keenya sanii qooda viidiyoo laayikii gochuu hin jirtanii viidiyoo yoo isinitti tole laayikii gochuu hin dagatina. Laayikii jechuun yeroo baay'ee deddeebi'ee isinitti hima. Viidiyoo laayikii gochuu jechuun nama viidiyoo hojjetu sana jabaadhu jechuudha malee laayikiin kaffaltii hin qabu. Namoonni baay'ee nama laayikii fa'aa kaffaltii qabu se'ee kan bira darbu faayini bu'u. YouTube abbaa fi eeyyoo agartan laayikii tuqaa bira darbaa laayikii ulfaatu jechuun qarshii isin hin baasisu jechuudha. Nuti iyyuu daataa fayyadamaa jirra. Isin keessaafuu warri waayifaa qabdan biyya arabaa kana keessatti dhugaa rabbii eebba qabdanii yuutuubii banadhaa. Warri waayifaa arabaa qabdan yuutuubii banadhaa. Mucayyoon tokko maal jette yuutuubii banadhaa jennaan ani waayifaa qabaa garuu abbaan manaa koo miidiyaa naan eeyyamuu jettee miidiyaa irratti baatee naasoftuu as baatee dirqama fuula kee as baasuu miti. Abbaan manaa kee immoo gaafa ati galtee hojjettee yuutuubiin maal akka ta'e gaafa bare inniyyuu hojjedhu siin jaa waan ta'eef amma osoo banattee hojjettee gaariidha jechuudha. Yuutuubii jechuun dirqama fuula kee as baastee na argaa waa fakkaadhu na argaa akkam bareedu na argaa furdoo qal'oo isin barbaadu yuutuubiin akkanumatti viidiyoo adda addaa hojjechaa irratti reekoordii yoo goote viidiyoo sisimata jechuudha yuutuubiin. Kanaafuu yuutuubiin akka tiiktookii miti waan gaariidha. Yuutuubii banadhaa itti fayyadaman amsa kiyya. Biyya arabaa waggaa hedduu taa'uu baadhus akkuma dhufeen salphadhee salphina koo fudhee gara biyyaatti yeroo deebi'u salphadhee yeroo isiniin jedhu waanuma baalagee yookaas rakkoon maaltu sirra gahee biyya arabaa keessatti akkamiin ulfooftee eenyu si ulfeessee jechuun keessa waa hin oolleef salphadhee yeroo isiniin jedhu ani akkuma nama tokko abbaa manaa waan hin qabuuf gaafa biyya arabaatti qajeele namoonni baay'een kaan marfee harka keessaa qabu kaan qoricha fudhatu ani garuu marfee sin qabu. Qoricha isin fudhanne waan ta'eef akkuma nama tokko abbaa manaa koo waliin bulee gara biyya arabaatti imala koo yeroo taasisu haa ta'u malee maadaamiin koo yeroon ishee bira gahu battalumaan biiroo na kaa'u osoo hin taane ganama yeroon achitti bu'u guyyaa uftee na fudhattee anis gammachuu addaa abbaa manaa kootti baay'ee akka gammanne innis gammadee anis gammannee yaa rabbii rakkoo sana keessaa baanee mana gaarii ijaarannaa jireenya gaariitti baana jennee osoo wal mari'annaa jirru haa ta'u malee maadaamiin koo daftee iqaa manaa hojjechiisuu osoo hin taane baatii lama ergifettee iqaa manaa hojjechiifte waan ta'eef garuu mirmaraa akkamitti isin marammarree jechuun keessa hin ooluuti. Ani mirmaraa sirumayyuu maadaamiin koo naan geessine ji'a lamaa booda ergi damuusa koo na laattee nama rammarsiiste iqaa manaa hojjechiisuuf yeroo na geessitu mirmaraa irratti ulfa ji'a lamaa akkan ta'e yeroo maadaamii kootti maadaamiin koos ijoollee dhiiraa 3 waan qabduuf baay'ee rifachuun ulfa eessaaf fiddee ulfa ji'a lamaa jechuun maal jechuudha jechuun manatti dagashitee na dabaddabuu na dararuu iqaa manaa hojjechiisuu miti yeroo makiina na yaabsisteeyyuu makiina na darbitee baay'ee takka na tumuun anis guyyaa gaafa qaniisaa manuma sana keessatti hin du'a malee abbaa manaa kootti sinimu jedhee utuma isheen na reebduu ji'a 3 haga baatii 4 yeroo mana sana keessa turu anaanis hirriba natti naqu waan mallattoo ulfaa agarsiisu hundaa hin beektu mitiire kana hundaa osuma natti agarsiisu anis otuman rakkadhu kanuma keessa naannoo baatii 5 yeroon fixu maadaamiin koo hamma ji'a 7 yookaas baatii 7 amma fixutti hojjedhu achii booda biyya si gasha jechuun maadaamiin koo dhugaa dubbachuuf nama osoo hin taane warqeedhaati iqaamas naan hojjechiifne silaas iqaama maatti gootiree biyyatti na deebisti mitiire anis guyyaa tokko waan godhu dhabee abbaa manaa kootiin ergan ulfa ji'a 5 ta'ee booda ani ulfadhaa biyya galaa ji'a 2 malee hin qabu jechuun yeroo isatti himu eenyu si ulfeesse ulfichi eessaa dhufee rakkoon kee maalii arabni waan akkasii hojjetamu jechuun yeroo natti himu lakkii aniifati walumaan bulle miti yeroon biyya arabaa dhufee garuu ani dhufee ji'a 2 yookaas baatii 2tti waraqaa eenyummaa naaf sirreessuuf jettee yeroo mirmaraa nageessitu ulfa akkan ta'e waan itti himaniif anis ofii kooyyuu akka atiin aarreef ati jireenyaaf baay'ee waan sassattuuf anis akkuma kee jireenyaaf waan hin sassatuuf garuu yoo kana geesse inumaa maraatta jechuun si oksee arra garuu baatii 5 yookaas ji'a 5 fixee jira jedhee yeroo abbaa manaa kootti himu abbaan manaa koos baay'ee rifachuun ani lubbuu kiyya baasaa offannisaa diqaalaa arabaa akkanatti fiddeen dhufne raabooda hankoofan kee asuma irratti dhaabateera achumatti rabbi nagaan sinii kiinii yoo feete fooqirraa of darbii inumaa diqaalaa fiddee natti dhuftaa jechuun battalumaan yeroo inni bilookkii na godhu
Anis maal godharee duraanuu salphadhe mitiire garuu ofitti gaabbuu kan eegale guyyaa maadaamiin koo mirmaraa nageessite maaliif itti himuu didee jechuun hamma har'aatti na ceebbaa malee yoon itti himes abbaan manaa koo qarshii namarraa qarshii guddaa liqeeffatee qotiyyoo gurguree hamma lafatti gurgurutti gara biyya arabaatti na erge waan ta'eef kaayyoon keenya waan cimaa waan jabaa waan ta'eef kunis yoo karaatti hafe abbaan manaa koo dhuguma lubbuusaa akka balleessu sirriitti waan hin beeku. Anis amma baatii torbaatti qarshii koo walitti qabadhaa achii booda wanti ta'e haa ta'u jechuun murteeffadhe malee itti himuu sodaadhee garuu osoo itti himee lubbuusaa akka nabu sirriitti waan hin beekuuf inni garuu kana hundaa yaaduu dhiisee ulfi kan namaati kanaaf na oksite jechuun yeroo inni bilookkii na godhu anis homaa rakkoon qabu jechuun halkanii guyyaa imimmaan koo kushinaa arabaa keessatti dabarsaa maallaqa baatii 4 abbaa manaa kootti ergeeraatii ji'a 3 hojjedhee walumaa galatti baatii 7 fixe mitiire ulfa koo ji'a 7 yeroo ta'u maadaamiin koo akkuma duraan jette qarshii ji'a 3 birrii 3,000 waan irraa qabuuf isheenis 2,000 itti naa dabaltee birrii 5,000 naaf gootee karaa nagaa galii jechuun hamma tokko uffata daa'ima kee deessuu jettees wayyaa naaf bittee dhugaa rabbii isinitti himaa maadaamiin akkasii inumaa hin argamtuuti garuu yeroo duraa baay'ee na reebaa na dabaddabaa turte waan ta'eef haa ta'uuti anis halkaniif guyyaa kakadhee ulfa biyyaatii akkan fide sirriitti waan itti himeef isheenis quraana fiddee na kaksiistee booda dhugumatti ulfa biyyaa fiddeetti jechuun erga na amantee yeroon ji'a 7 fixu sana battalumaan tikeettii fiddee gara biyyaatti yeroo na ergitu anis magaalaa Finfinneetti ergan bu'ee booda adaadaa obboleettii abbaa koo magaalaa Finfinnee keessa waan hojjettuuf anis mana ishee dhaqee mana yaalaa ganama yeroo nageessitu ulfa lakkuu garaa keessaa qabdaa jedhanii yeroo natti himan amma salphinni kana caala jiraare lakkuu jechuun yoo isinitti maal akka fakkaatu yoo beekuu baattanillee ijoollee lama garaatii qabdaa naan jechuu isaaniiti ammas deebisee rifadhee dhugumattiyyuu rabbiin takkaa na milkeessee deebisee immoo na salphisee yaa rabbii wanti hunduu harka kee jira jechuun daadaan koo obboleettiin abbaa koo maaliif daftee ufuu diddee silaa ulfa kana baasuu dandeenya amma garuu ji'a 7 argi ta'ee nama ta'eera waan ta'eef waan goona hin qabnu yeroo baatii 2 sana ufuu diddee jechuun yeroo isheen natti kaatu ani garuu gonkumaa ulfa baasuu hin barbaadu ijoolleen koo naafaa guddattu jechuun qarshii koo 5,000 maadaamiin koo naalaatte qarshii Itoophiyaatti jijjiirachuun buukii baafadhee buukii korra kaawwachuun daadaan koo yookiis obboleettiin abbaa koo diqaalaa kee eessatti dahuu firee bayi mana kooti jechuun yeroo isheen na ariitu anis eessa dhaqaree haati nama gattu mitiire harmee kootti daawwallee ani akkasii ulfa ta'ee gara biyyaatti deebi'ee garuu bakka ittiin dahuun beeku jechuun yeroon haadha kootti himu haati koos abbaa kootti yeroo himtu abbaan koo maqaana nyaattee baalagittiin diqaalaa eessaa fidde jechuun yeroo mana isaatti akka dhufne harmee kootti himu. Harmeen koos baay'ee rifachuun akkamitti mucaa keenya akkas jettaa asitti ulfooftee deemte malee abbaa manaa nikaa seeraan qabdi waan ta'eef mucaa haraamaa miti halaalaan dahaa jirti waan ta'eef akkamitti mucaa koo akkas jetta jechuun inumaa abbaan koo intala kana lammaffaa waa ishee akkanatti hin dubbanne jechuun harmee koo sababii kootti reebee caccabsee harki harmee koo haga har'aatti illee harki ishee tokko sirriitti waa hin hojjenneef anis harmee kootiin dhiitiin dhufu jechuun abbaa manaa koo bakka inni jirutti yeroon barbaaduu jalqabu innis bilookkii jalaa na baasee akka ati biyya jirtu dhagahee jira garuu ati abbaa manaa kooti jettee guyyaa tokko yoo natti dubbatte kanaa booda lubbuu keen balleessaa jechuun silkii umaan nikaa akkanarraa buuse waraqaa hiriyummaaf niitummaas deemee maatii kootti kennee dhugumatti abbaa manummaas na biraa deemee anis haadha manaa isaa miti innis abbaa manaa koo miti akkana jechuun ijoollee lama garaatti baatanii baay'ee hin ulfaatu ture yeroo tokko carraan dubartii abaaramtuu jedhuuti garuu dubartoota keessaa namni akka koo abaarame sirriitti waan hin jirreef
Anis galata rabbii guyyaanis gahee ji'a 9 yookaas baatii 9 yeroo gahu haati nama hin dadhabdu mitiire harmeen koo nyaata sirriitti daaksistee kan akka aajaa yookaas mata jaboo wal'aansaaf kan ta'u dhadhaa jettee waan hundumaa nama magaalaa Finfinneetti dhufu achi as naaf ergitee yoo dhuftee abbaan koo isheen dhiisu waan ta'eef harmeen koo immoo jireenya ishee sababii kootti diiguu waan hin barbaanneef waan hundumaa na ergitee anis mana koo kireeffadhee mana kiraayii koo keessatti mucaa ilmaa fi durba tokkoon rabbiin na badhaasee ijoolleen koos yeroo na jajjabaattu qarshii maadaamiin koo na laattes anitti naasofneeti mana ani kireeffadhe mana akkamii yoo isiniin jedhe waan gaariidha jettu mana caccabduu qaawwa bichaa qilleensi karaa barbaade yookaas qorris itti namu kanuma hundaa damdamadhee baxaaniyyaa yookaas uffata biyya arabaatii fidadhe waan dhufeef isumarra ijoollee koo raffisaa akkuma nama tokkootti ijoollee koo guddifachaa osoo hin jiruu harmeen koo guyyaa tokko ijoollee keenya bira fidii biyya arabaatti deebi'eera naan jettu abbaan koo gonkumaa diqaalaan biyya kanatti hin dhuftuu jechuun yeroo harmee koo akeekkachiisu anis ijoollee koo akkuma sana man agarreetti ija koof gurra koo qaphee yeroo isaan naa jabaatan yeroon isiniin jedhu naannoo waggaa fi ji'a 4 yookaas haga baatii 5 isiniin jechuu koo. Harmeen koo duraanuu anaaf ijoollee koo ishumatu jiraachisa mitiire abbaa koo hattee kan akka mi'aanii aannanii adiisaa waan hundaa waan na ergituuf har'allee ijoollee koo guddisuu waan hin dadhabneef anis geessee balbalatti gatee waraqaa koo waan hundumaa sirreeffadhee imala koo gara biyya arabaa kuweetitti yeroon taasisu galanni kan rabbiiti kuweetiin deemee qarshii ajaa'ibaa argachuuf ijoollee koof ergaa maatii koof ergaa abbaan koos kan duraan na oodu kan na abbaan koos duraan kan na jibbu har'a na jaalatee ijoollee koos mana barumsaa naaf gashanii ijoolleen koo amma kutaa 3 barattiitii abbaan manaa koo guyyaa tokko qe'ee warra keenyaa deemee intala keessa waamaa ijoollee kana marammarsiisna jechuun maatiin koos yeroo natti himan ani san barbaadu diqaalaa arabaa waan ta'eef kanumti arabaa naafaa guddattu adaraa waa isaanatti hin dubbatina yeroo jedhu abbaan koos na abaaree abaarsa kanaan yoon du'e siif hin ta'u koottu nan sii tufaa inumaa ijoollee kana marammarsiis yeroo naan jedhu anis ofitti amana mitiire gallee ijoollee isaa yeroo marammarsiifatu ijoolleensaa kanuma isaa waan ta'eef anis torbee tokko yoo osoo biyya hin taa'in ammas imala koo gara biyya arabaatti osoo imimmaan koo facaasu sababiinsaa ijoolleen kan isaa taate anuu sirriitti beeka mitiire haati abbaa ilmoo wallaaltu mitiire abbaan yoo wallaaleyyuu haati sirriitti waan beektuuf innis ergasii baay'ee tokko rifatee dhiifama na gaafatus anis isarras abbaa koorras harmee koorras ijoollee koorras utaaluun imala koo manumaan bahe sanaa duraanuu eeyyama guyyaa 10 yookaas amma guyyaa 15 waan fudheef anis deebi'ee gara hojii kootti yeroo dhufu abbaan manaa koo natti daawwaluun jaarsolii sheekolii kan inni natti ergina hin jiru adaraa natti araarame yeroo naan jedhu ani garuu buukii baafadhee waan dhufeef akkaawuntii koorra qarshii koo ji'a ji'aan galata rabbii qarshii koo sirriitti beektu mitiire irra naqachaa haadha mana gaarii makiinaa gaarii ammayyuu ta'ee waan hin jiruuf yeroon isiniin jedhu qarshiin koo osoon galee bitee kana hundaa waan naa bituuf abbaan ijoollee koo garuu dura na jibbee nagatee diqaalaa arabaa jedhee ittiin na arrabsaa kan ture har'a garuu an dubartii tokkoyyuu hin fuudhu si malee hadaraa walitti deebinaa jedhee waan na ka'atuuf mee isin hordoftoonni yookaas warri biyya arabaa akka koo gubachaa jirtan osoo abbaan manaa keessan ijoollee keessan kinumaa lakkuu ta'uu garaatti baattanii ergi baree duras ulfa ta'uu ergi isin baree yeroo inni isin gatu otoo isiniitii ergi barri isinii darbee ergi ijoolleen keessan sinii jabaattee abbaan manaa keessan ifa manaaf godhii si jaaladhaa ulfa achii fiddeen se'e malee jedhee biyya arabaa kana isin isuma beektan mitiire dhiira arguu miti waliin dubbachiinuu baay'ee akka ulfaatu hundi keessan waan beektaniif mee yeroo abbaan manaa keessan ifama isin gaafatu maal gootu itti deebitu moo dhiistanii jireenyuma keessan uffachaa ijoollee keessan guddifattu moo mee yaada keessan naa qoodaa galatoomaa jetti obboleettiin keenya kan nu ergite kuweetirraatii hedduu galatoomii yaada keessan qooduuf hin dagatinaa seenaa ishee maal akka ta'e isinii dubbisee biyya arabaa ka ulfoofte biyyatti ulfa taa'ee kan dhufte ta'us guyyaa sana ulfa ta'uu biyya ulfa fiddee ufuu baattus
guyyaa sana abbaa manaa ishee waliin kan isheen bultee guyyaa sana ulfa akka taate sirriitti hin beekti. Haa ta'uuti biyya namaa kana keessa yeroo tokko rabbiin ka duraan illee ilmoo si oowwateeru gaafa ati waa milkeeffatteef jettu immoo rabbiin akkuma waan hin jiraamire alli kun harka rabbii waan ta'eef rabbiin sii kenna. Namaayyuu namoonni maaliif mucaa kana baasuu didde yeroo jedhan adaadaan ishee yookaan obboleettiin abbaa ishee maa baasuu diddee maa daftee ufuu didde jennaan isheen garuu lakkan ijoollee kan baasutti itti ciccittee guddifattee har'a galuu ijoolleen ishee kutaa 3 barachuuf jiranii kana jechuun guddatanii intalli buna danfistee ilmi horii gashee jira mee otoo isin ta'ee yaanni keessan maali abbaa manaa isheef dhiifama goote walitti haa deebi'an immoo abbaa manaa sana iyyuu dhiiftee ofii ishee of taatee haa jiraattu immoo mee otoo isin ta'ee akkam gootu yaanni keessan maali mee yaada keessan koomentii jalatti qooduu fi hin dagatiinaa galatooma.